Arguutu. Si balleessinaan Naa daawwattoota guutuu kiyya duratti anillee kunoo Tanaas naan godhu. kunoo Tanaan na fide malee asilaan dhufooni. naa galatoomaadha. Kanaafuu nuti bakka kalaxa goonetti obboleeyyan keenya wal jabeeffachuu maaliif jennaan walirra. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Onnee onnee godhuun beeku gaa maaliin ja'a. Jira jirtu isiniin jechaa daawwattoota kiyyaa baga jiraattan ilmaan Oromoo. Jaalalaan isin hojii qabu wajjin har'a dhufnee jirra deebinee jirra. Maaliin deebite ogguunaan jettan akkasuma gaa warreen amantaa biraa hordoftanis ashama harka fuuna jirra jirtu isin jecha isin inni raaffanne baab isin jaalladhaa hedduu tokkaa jaallatamtoo onne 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 tiyya kanaafuu salaamaadha achi booda walitti deebina. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Har'a dhaamsa tokko qabannee dhufne. Dhaamsa qabannee dhufne kana walumaan barraan isinin jaaturre itti fufu. Ashama ashama harka fuune uummata keenya qaqqaalee addunyaarra jiraattu marti kan kaaba kan kibbaa kan dhiyaa kan ba'a kan biyya keessaa kan biyya alaa har'aan tana mana daraartuu keenyatti argama. Kalee gaa eda aareen biraa kutee maaliif waan irra jiru gartan gaa daraartuu teenya miidhaa adda addaa obboleettii yaada gaggaa ture. Sanumaafuu kalee gaa inumaatu filiman taan irra dalaga biyyeetii yaade akkuma fudhattuu badiin dhufte tolchinis booda dhufu qaba. Waan jootu natti dhaga'amuu silaa qaba. Haati mana kiyyaa na diddee yaa'ee gootee mana keessaa kaaftee na fidde sumaan na fide dhugaa. Haa galatomtuu gaa daawwattoota kiyya qaqqaalii ilmaan Oromoo sabboontoota Yoo kiyya. obboleessi tana Maaliif jaa wajjin jiraadhu naan takka irratti jettee na fiddee jirti. Dhugaadha. Dhageeffadhaadha daawwattoota kiyya lakkitti. Baatii tana daraartuun amma irraa eegaltee maal itti fufuu deemte yoo jettan hoollola walitti araarsuu. Araarama. Karaa rakkate rakkoo baasuu warreen rakkatee warreen beelee warra dheebatee rakkoo hanga qabnuun bira dhaabbannee baasuu. Isin egalee nama rakkatee walitti aree jiru walitti araarsinee kaara olii qabu afooytu ol gaafachiifnee wal mareennee gama keessaatiin illee nama rakkoo qabu wal bira dhaabbannee jechuudha. Maaliif 10 10 hin taane wal bira deebinee wal bubuusnee wal gargaarree rakkataa rakkoo baasuu takka lamada jaalalaa fi gammachuudhaan koflaan taphaan ibaadaan aaffiyaan simannee ramadaana salaata keenyaas haqaxin goone quraana keenyaa wajjin koflaan taphaan gaggeessuu deemna. Kanaafuu jajjabaattanii nulleen laaddu'aa nu gootanii rabbi haa qaceelchu ijoollee san jettan an kalaxaan hin godhee durri obboleessa kiyya waan hin mucaa san jaalladhuuf akka obbolummaa taariba hojii deemne karaa kana waa hedduu hojii dabarsine hojii dhufne rakkoo meeqa hojii dabarsine hojii dhufne sababa saniin akka dhiirti hin dhufne inni naan jechuudhaan mucaa san fide jechuudha. Dhalaa fakkeessee fidee guyyaa lameen sanitti fayyada waan biraa godhu osoo hin taane wajjuma teenye kaameraa jira ni garta mana keenya guutuu kaameraa jira badii kan daleyne wajji kofallee wajji taphannee yaada san bee akkasitti dhalaa fakkeessee dhalummaadhaan baase manarraa illee piraankii irra godhe jechuudha. Kanaafuu piraankiidha kunu dhiifama aafayinullaa urjii keenya yoon balleessee jiraadhallee aafaayituun isin hin jaa fuula keessan duratti aafayitu gaafadhe jechuudha durri isin dura obboleessa kiyyaa kana bira jiru obboleessi kiyyaa na bira jiru jecha akkasumatti obbolummaa gaafa rakkoo karaa kana waan wajji dabarsine jechaa mucaa san fidi akka waan biraatiif fitte naan hin jenne an daawwattoonni kiyya jechuun haadha abbaa kiyya faamiloochiin kiyya haadha abbaa kiyya sababni na daawwattan waan hamtuu dalagallee gama keessaatiin na gorsu jirtan itti saala dawwaltanii daraartu kana akkanaa jettan yoo nan balleessillee qaani fitadha yoo nan balleessillee koomantii jalaan na qaceelfadhaa an teessanii micoo teessanii bakka hayee galaa dhiifama gaa'e. Uummata keenya egaa obboleessaa fi obboleettii wal lola haadhaa fi abbaan wal lola ilmoo fi irroo ilmoo fi haatiin wal loltee arrabaa fi ilkees wal lolanii tanumaafuu gaanaa fi obboleettii walitti aarree akkuma biratti haa ta'u aarre aaretis kutee dhiisee waa hunda jireenya kee jiraadhu anis kiyyaan jiraadha jedhanii kutee jechuudha. Alhamdulillahi dassuun kun akkanatti kaatee deebiftu malee naa jettee naan loltee balaa na buuftee yoo isii hojii deemtee obboleettii dhiifama hin gaafanne nama fudhattee an si hojii jiraadhu anis kalaas bultiin fayyaa qabdi naan jettee obboleettii atta deemnaan anis addee aanaa naan jettee bas yaani jecha nama guddaan naan jettee jecha nama dhaga'amu naan jette waan dhugaati jee anis qaalii sii godheetuma na keessaa nu jira waan ta'eef walii fayyamnee anis achi deemee nama biraan dhageessifnu waan akkana akkanaa kana hamtuu gurra alagaa finee nu jee anumaaf isii dhufee dhiifama gaafate tiyyarattuu naaf guutti jeetii yaada akkasittiin dhufee gaa bira jira waa hunda dhiifama gaafadhe kunoo mana daraartuu nyaata jira daraartuu teenya hamtuu sii qabaan obboleessa kee. Laa rakkoon qabu anillee yoo si balleesse durri keenya afaan daawwatatu jiru. Anaa si dhungata. Laa Anaa si laa dhungata. adii adii ayyee. Anaa si dhungata. Anillee si dhungachuu qaba wallaahi si dhungachuu qaba. Mee naa guutu. Afaan Naa guutu. si balleessinaan Naa guutu. daawwattoota kiyya duratti anillee Tanaas kunoo naa dhungadhu. kunoo Tanaan na fide malee asilaan dhufooni. naa galatoomaadha. Kanaafuu nuti bakka kalata goonetti obboleeyyan keenya wal jabeeffachuu maaliif jennaan walirra deddeemnee wal jabeeffannee tokko taanee jiraachuu qabna isinii galee yoo nan balleesses na sossoba ammaan hin jarjara akka gowwaatiin dhodha dhugaadha lubbuti eeguu hin danda'u hin beeku akka ijoolleetii akka gowwummaan hin fakkaata. Dhalaan tun shawwadamte. Garuu haa naa galatoomu obboleessa kiyya daawwattoota kiyya haa galatoomu gaa hedduu galatoomi. Galatoomii jechuun waan. Ta'ullee badii balleessullee akkuma Badiin ammaa takka kanatti. kalaas akka si bira hin jirres jechuun amma naa galee ifaa ifatti waan feete dalagi waan feete balleessisi anaatti gaafatama kanaan boodas kana duraas yoo ta'e Naa galatoomi. rakkoo hin qabu garuu waluma dhaga'uun bareeda. Wajji Bareedaadha, aanaa, dhugaadha. wajji teenyaa, wajji dubbannaa afaan tokko jechuun Afaan tokko dubbattan isin obboleeyyan. Haati ta'e lama deebitee isin hin dhaltu. Lamata naan dhaltu waliin hin dhaltu dhugaadha. Arraanni keessan tokko waan ati hin jettuun ishii isin jettee durri keenyatti. Aliin kiyya deebi'ee nu Waan dhalu. ati wanta isin jette ishii jettee sii fudhatte. Kalaas jaalalumaa deema malee wanni takka hin jirtu jira. Gaafa waan hambitee dhakaan darbatte maal jaansa? Fardaan bitii fardiin darbatti. Alagaan Dhakaan darbattee sa Akka- yaa obboleettii ta'e qabdee kalaas waan ta'eef anilleen akkas daran si jaaladha. Yaa torri obboleettii ta'e irraa achi dhiibdee anilleen akkasumatti hin dhiibaa si jaa. An garuu ammaan tana garuu Dhuga wallaahi mucaa tana shannii bilisaati wallaahi. obboleettii obboleettii wajjin hin dalada garuu akka isin wal loltan hin feene yoo isin akka malee walirra wal dhabdanuu jechuun haruma nagayaatiin walitti isin harkisee hangaan danda'anis isin ijibbaadheetu maali Dhugaadha. kanaas yoo inni achichi isin dadhabe abbootii keessanitti isin hima. Gizee abbootiin keessan isin dadhabes akkasittiin isin deessa malee yaani osoo amma wal Wallaahi maashaallah. osoo kana jettanii Dhaluma kalaas zamanaa ani keessa isin dhala akka miciroo tanaa nagarree. Yoon inni anis dogoggoree jiraadhe kabajamtoota daawwattoota keenya isinillee bakka tana dastuun dogoggortee yaadaati koomentii jala naa barreessa. Yoon waan hin dogoggoru jiraatte naa barreessuu hin dandeessa. Garuu ani ammoo yoo turrii nammaan tana isiidhaan lolee kalee jaalalaan wajjin nyaannee isilleen akka obboleettii obboleessa isiitti obboleettii isiin na laaltee irra guddootti naaf ajajamaa Uffee, turte jaartii na turre kabajaa keenyaa. turte kalaas arraan tana isaan wallalan jee hamtuu jidduu dhiibuu hin qabu. Dhugaadha. Karuma nagiyaatiin waa'ee jaalalaa waa'ee isaaniitti haasa'u malee durri har'aan tana wanni inni akkas jee yaameef garuu akka mataa kiyyatti humaan tolcheen jaa malee hin balleessan hin jenne. Garuu anis tanumaan narraa eegama rabbii birattillee nama birattillee tanumaatu naa ajriidha jechuudha. Yoon kan hin dogoggoru taates obboleettii tiyya akkam jette daraartuu teenya. Wallaahi dhaluma akkasii daawwattoota keenya wallaahi isin hin jaa dhala akka mucoo tanaa ati waa hundaafuu khayruma yaadde hanga jirtu khayri yaadu qabda namni khayri yaade khayri barbaada an jaartiin durri keenya hedduu na gammachiifte takka kunoo viidiyoo lama daati moo sadaffaadha malee ol baatee illee sooshaal miidiyaa tanarratti hin haasofsiisu jaartii isaa inni Aan ol bara baasu. ana jabara ana jabara. Isin galee waan jabaate malee olumaa hin baasu jaartii isaa Olii keessa akkasumatti jirti. achumaanuu Dhibaate jaartii isaa namoota. garree jaartii isaallee asirra baasee agartan jechuu garreen jaame wajjin raawwi miti. Kanaafuu an nama akka sayyuu xiyyaa tana addunyaa tanarra nagarree mee daraartu rabbitti si yaaduu naan jaa aboo faamilii jaalalaa wallaahi jaalala teenya rabbi haa biqilchu Oromoo guutuu rabbi jaalala isaanii haa biqilchu jaa maali sababni yoo jettan Dhugaadha. Ani amma yoon daraartuun takka jechuudha jiraadhee addunyaarra akkuma durri keenya na eegu kanatti kaayoo tiyya galmaan gee Oromiyaan bilisoomsa. Hawwiin tiyya Oromiyaan bilisoomsu. Hawwiin tiyya rakkataa keessaa baasu. Hawwiin tiyya Oromoo tiyya cinaa dhaabbachuu. Isin galee hawwiin tiyya Oromoo tiyya akka fuuldura deemtu godhuudha malee if duba deebisuu hin qabu jechuudha. Kanaafuu lubbuu tiyya na eegu ni tolchee obboleessi kiyyaa. Lubbuu tiyya na eegu maaliif jennaan lubbuun tiyya jiraattee naan addunyaarra Oromiyaa guutuudhaaf dawaan dhabdu takkittiin inshallah kaayoo tiyya yaadaa muraada kiyya rabbi galmaan haa gooyu. Akkasuma waldaa egaa bakka jirtanitti isin hundaa'oo nama hundaa'oo waan inni isin hin jogaa hin beeku. Hayyee akkuma dubbillee si afaan hin Laa rakkoon qabu dubbadhu. Arrallee taatee fakkeenya tanarraa fudhadhaadhe yoo obboleessi keessan jaartii yoo obboleessi jaarsi keessan obboleettii isaatiin kolalu taate karaa nagayaatiin walitti harkisaa malee Dhugaadha. booda maqaatu isinii bu'a. Bara boluutu addaan akkana nu dhiibeessi. Baasee namaan jaalannillee. Qabaas kabajaa Oromummaa, dhalaa Oromummaa, safummaa eega obboleeyyan kiyya. Ee dhalaan Oromoo. Akkasitti Yoo amma haa namni tokko tokko gizee wanta jaa hamtuu jidduu dubbataa dhageesse. Ee maaliif walitti araarsita? Ee Maal maaliif jaanii araarsita? haasoo Obboleettii ta'e hedduudha. taakkanaa taakkanaa jaanii. Saa Maa wallaahi. hammaachuu miti akka feete hin taane maa turrii qabdee hin tumne isin. Walumatti Garuu anoo araarsita. an walumatti hin fayyisa maaliif obboleettii isaati karaa irraa dheeytu hin qabdu. An ammoo isii booda hin dhufe malee isii dura hin dhufne isii wajjin dhalate malee anna wajjin hin dhalate. Isii dhugaa. Garuu yoo obboleessa kiyyaarraan tan akkasin namaa wallalani obboleessa kiyyaan namni akkas jee garuu annatti hin tolu akka yaade mataa kiyyaatti hin yaade jechuudha. Yoo akkasitti namni akkasitti dogoggoru jiraate dogoggora kanarraa taa'aadha. Isiniifillee kabaja qaba rabbii birattillee ajilii kabaja qabdi. Jannata seentan saniifuu Waan hamtuu keenya yaadaadha. fira keessanittillee ollaa Firaa adda keessanittillee citallee. saahiba keessanillee kalaamuma wantaati waliif fayyisaa malee. Walitti hamtuu araarsaa. jidduu hin qabina. Gaafa ijoolleetiin muka ifittuu keenye muka sanirra meeqamtu dura hojjete jennee kawarra walis argaa jenne hiriimaa waliin nu duraa baane akka san hin barbaachisu gaa garuu Dhugaadha. amma san keessa hunda duraa baanee Guddanni jirra. amma nama Guddanni guddaadha jirra. Namuu amma magaalaa seennannaan kalaas shaaxiroomee jira sammuun dhiqayyaramte jechuudha. Gaafa baadiyyaa irruu beekadhu amma garuu ammoo dhiiskaa waa hunda sanuu jala Akkana gaa baanee durriyyee atis gagamadii qofli an sayyuuti yaafee wajji fataannee durri keenyaa daraartuu dassuu paa maashaallah tabaarakallaa jaa Akka uummata keenyaa maashaallah. amma yeroo Isinitti hin dheeressu isinitti jechuun. gara viidiyoo akka gara golabbitti aanu wanni kun fakkeenya nama hedduu ta'a jedhee yaada. Akka dhuunfaa kiyyaatti maaliif jettanii taateen akkanaa warri sun qunnamee yoo jiraate laalaatii viidiyoo kana subscribe like share godhuu hin dagatinaa isiniin jedha. Daraartuu teessan bira Akkasii dhaabbachuu hin daraartuu dagatinaa. aartii daraartuu guddisaa dhagaa intala Oromooti sabboontuu Oromooti akkas akkasumatti ammas chaanala Oromoodhaa kan ta'e kamiyyoo ta'e seenaa subscribe like godhaa akka isinii guddatu kanumaa booda Saba miidiyaa keenya sun jechuudha. Waan hedduu takka miidiyaan kun eega dhufee uummanni keenya ifaaf bilisa bu'u jira waan ta'eef subscribe like share godhuu hin dagatinaa yaada qabdan comment irra nuu kaa'aa isinii deebifna waadaa isiniif seennee jira waan isin jaa nagee bulaa baay'ee. Kanaafuu hanga viidiyoo biraa qabanne isinii dhiyaannu. Assalaamu alaikum warahmatullahi.